Abbaan manaa koo kadhee hiriyaa isaa bira deemee seenaa obboleettii keenya takka isinii qooda. Akkam jirtu hordoftoota kiyyaan jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii mee akkam jirtanii torbee kana hojiin isinitti baay'attee fayyaa keessanii mee akkam isinuma jirtuumi baay'een keessa foorri kushinaa rawaa jirtan egaa hojiin baay'achaa dhufaa. Akkuma beektan ramadaan dhiyaatee jira mee akkamii jajjabaattu isiniin jedha dhugaa rabbii hedduu takka isin yaade jechuun viidiyoo hojjechuun haga tokko. Wanti hundi biizii nagahee osoo hin taane hin beekan viidiyoo hojjechuu yooma yeroo qabullee hojjechuu hin dandeenye hin beeku. Baay'een keessa maal taati keessaa illee kan na barreessitan ni jirtanii galata rabbii homaa takka hin taane yoo hojii hojjedhe yookaan immoo sanafummaan natti baay'achuu jalqabe fakkaata viidiyoo hojjechuu dhiisee ta'a. Maal akka ta'e beeku sanafummaa mee warri yuutuubii hojjettan akka sanaftanii seenaa obboleettii keenyaa isiniif qooda viidiyoo isinitti laayikii gochuun dagatina. Biyya Arabaa waggaa 9 taa'ee mana koo ijaaradhee waan hundumaa dubartiin guuttachuu qabdu ergin guuttadhee booda waggaa 9 booda gara biyyaa galee abbaa manaa koo waliin galata rabbii haadha ijoollee lamaa takkaatti yeroo ta'u ilma tokkoo fi durba tokko ijoollee lakkuu rabbiin na badhaasee haa ta'u malee abbaa manaa koo caalaa hiriyyaa isaa baay'ee waan hin jaaladhuuf hiriyyaan isaa magaalaa ani maqaa dhahuun barbaanne naannoo keenya waan hojjetuuf innis yeroo baay'ee bakkuma tokko hojjetu waan ta'eef hiriyyaa kooti jedhee fidee waan dhufuuf anis baay'eema tokko isa jaaladha innis baay'eema tokko na jaalata jaalala keessa dabarre waa hedduu waan seenne jirruuf abbaan manaa koo har'a abbaa ijoollee kooti waan ta'eef gowwaa jechuu hin danda'u garuu abbaan manaa koo xiqqoo gowwummaa waan qabuuf gowwaa yeroo isiniin jedhu gowwaa garmalees miti hojii isaa sirriitti beeka. Qarshii ani itti ergu tokko osoo hin balleessin kan namni waggaa 15 waggaa 12 haati manaa isaa yookaan obboleettii isaa biyya Arabaa teessee wanta akka hin goonee fi aangoo garuu waggaa 9 keessatti haadha mana gaarii haadha suuqii gaarii fi haadha baajaajii na gochuun waan ani hin yaadne olitti naaf godhee waan na eegeef. Hiriyyaan abbaa manaa koo yeroo muraasa keessatti ergan gara biyyaa galee piroosesii waan hundumaa erga xumuratee booda ofii hojjetaadha hojii caalaa biyya Arabaa deemuu wayya jechuun gara biyya Dubaay yeroo inni imala isaa taasisuuf waan hundumaa xumuratee yeroo ani galu waan baay'ee waliin dabarsinee naannoo baatii 5 yookaas baatii 4 gidduutti aniif inni hiriyyaa abbaa manaa koo osoo hin taane abbaa manaa koo isa natti fakkaata abbaa manaa koo salphisuu ati baalageedha ati gowwaadha naaf hin taatu mana kootii bahii inumaa mana ani biyya Arabaa taa'ee ijaaradhe itti galtaa'e jechuun haamilee isaa tuqu inni garuu maal akkan ta'e beekuu baadhus ani abdii isa kanaa baay'ee waan hin jaaladhuuf akka inni na dhiisu yookaan inni kanarraa buusu sirriitti waan hin barbaaduuf inni kuni garuu biyya Dubaay deeme yookaas biyya Arabaa yoon deeme si fudhaa jechuun yeroo na shaawwadu anis inni kun dhugumatti na fudhata jedhee jiruuf jireenya koo abbaa manaa koo hoksee qarshii bakka isa hanqatetti waan hundumaa itti guutuufiin haga naannoo 500 olii waan fixeef gaafa guyyaan isaa gahu gara biyya Arabaa yeroo inni imala isaa taasisu abbaa manaa koo ittumayyuu jibbaa inni yoo daawwalu keessaafu naannoo sa'aatii 1 yookaas sa'aatii 2 ol ani akka haadha manaatti mana sana keessaa osoo hin taane manichi mana koo osoo hin taane akka mana namaa yookaas immoo mana sana kireeffatee inumaayyuu dafqi koo haga wanta akkanatti hin fakkaatu abbaa manaa koos sirriitti jibba ijoollee koos sirriitti waan hin jibbuuf yeroo inni na daawwaluu baate mataan koo akka malee na dhukkuba abbaa manaa koos ijoollee koos nan lola waan ta'eef. Guyyaa inni naaf daawwalu baay'ee mata kan gammada baay'ee mata akkas isa jaaladha waan ta'eef anis eega na fudhukaa waan hundumaa xumuratteetta jechuun erga inni Dubaay seenee naannoo baatii 7 yookaas immoo ji'a 7 ergi fixee booda abbaan manaa koo umuriin dubartii hin deema waan ta'eef kan si koorsisu ana hojii hin hojjettu waan tokko wanti si dadhabsiisu hin jiru ammas osoo abbaa ijoollee 4 yookaas ijoollee 5 taane boodatti dadhabaa waan deemtuuf amma guddifni ijoollee illee nu dhibu yeroo hin jedhu kaduraayyuu akka malee sirraa godhee ati nama ayi jechuun haamilee isaa yeroon tuqu innis akka malee natti aaruun maala sitti balleessee waan hundumaa siif guutee si eegee
ammas waan ati jettu siif gochaan jira biyya arabaatti gonkumaa akka ati deebitu hin barbaadu naan jedhu. Anis osoo abbaan manaa koo hin beekin qoricha ulfa orkuu danda'u fudhee naannoo waggaa tokkoof ji'a 5 abbaa manaa koo waliin ergan taa'ee booda gurbaan ani waliin jiraachaa ture yookaas qarshii abbaa manaa koo oksee isa gargaaraa ture yeroo waggaa tokkoof baatii 2 fixu bilookkii na gochuun guutummaa guutuutti silkii isaa jijjiirachuu miidiyaa irraa baduun anis ergan aaree abbaan manaa kootiin biyya arabaa deemuu qabaa sammuun koo biyya kana keessatti nagaa ta'uu didee yoo na jaalatte gara biyya arabaa na ergi yoon jedhu innis gonkumaa du'ee bada malee biyya arabaa hin deemtu nikas sirraa hin buusu biyya arabaa sin ergu yoo feete lubbuu kee baasaa jechuun yeroo dabarsisu anis dubbiin akkasii jechuun qabeenya gatiin isaa gurguddaa ta'e abbaa manaa koo oksee inni hojjetaa waan ta'eef mana hin oolu qarshii gurguddaatiin kanan bite qarshii xixiqqootiin waan hundumaa haala mijeeffadhee ergan nama itti koradhee booda guyyaa tokkotti algaa qabatee biifee fi meeshaa mana keessaa kan akka tiivii firiijii meeshaa baay'ee kan mana kootti gashee jiru maqaasaa dhahuufillee tokko lama yoon jedhe yeroo kanatti fudhatu nama kontiraata makiinaa kireessiisee takkumatti mana sana geessee gatii rakasaatiin nama fidee yeroo guursisiisu qarshii xiqqoo fudhee ijoollee koo mana harmee kootti gatuun ijoollee koo lamaan jechuu kooti mana koo onsee namuma sana barbaacha gara biyya arabaa deemuuf magaalaa Finfinnee taa'ee piroosesii hundumaa xumuradhee biyya arabaa deemee biyya arabaa ni deemes nama sana arguuf mitiire nama sana arguu miti waan takkallee simbirri namicha fakkaatu natti mul'achuu waan diddeef anis biyya Dubaay jedhamtu kan namni akkaan hawwatu kan namni akkaan jaalatu asii achi yoo ilaalan biyya warqii qarshiin lafarraa hammaaramu jaalalli achi keessa kan jiru abbaan manaa koos yookaas jaalalleen koo achuma keessan battalumaan argatta jettee sammuun koo biyya keessatti natti taphachaa turte mana kee gubii deemii qabeenya kee hundumaa gurgurii deemii jechuun halkaniif guyyaa kan sammuu kootti haasofte biyya Dubaay gaafan gahu garatti deebi'uu wallaaluun maadaamii ani achi mana ishee seene nama osoo hin taane seexana yookaas jaajaatamii jechuu waan dandeessaniif hojjedha yoon jedhe isheen hin hojjenne jetti kana yoon jedhe isheen sana jetti anis feesbuukii isaa fi maqaa isaa hundumaa barbaaduun eegale inumaa naannoo baatii 2 ergan barbaadee booda ergan dhabee maadaamii koo faanas wallollee waraqaa koo hundumaa mana sanatti gatee yeroon badu anis biyya Dubaayii akkuma biyya taa'anii ilaalan jedhee wanti hundi warqii kan natti fakkaate dukkana natti ta'a waan nyaadhu dhabaa waan uffadhu dhabaa ani biyyatti haadha qabeenyaa kan hin ture abbaa manaa koo deeksee kan hin dhufe innis na barbaaduu miti bakka ani jiruyyuu galagalee waan na ilaalleef maaliif akka inni gara narraa kutate beekuu baadhus garuu duraan haamilee isaa sirriitti tuqaa waan hin tureef kanumaaf natti fakkaata yeroon magaalaa Finfinnee keessa naannoo baatii 5 taa'e guyyaa tokko haadha manaa kootu na jalaa badee jedhee nan barbaanne ani garuu dhugumatti inni of ajjeesa se'e meeshaa sana gurguree ijoollee isaa harkaa fuudhuu kootti inni waan du'uu miti waan tokkoyyuu hin jenne mana maatii koo deemee ijoollee koo bichaa dubbisuu barbaada isheen akka feete haa taatu duraanuu na diddeetti waan godhuun qabu jechuun deemee maatii kootti kana qofaa dubbatee ani garuu Dubaay keessatti akka namaa osoo hin taane akka sareetti jiraachaa jira nama sanas barbaadee maqaa miidiyaa isaa hundaa feesbuukii kan akka telegiraamii ergan dhabee booda suuraa isaa durumaaniyyuu waan hin qabuuf fuudhee miidiyaa irratti laxxafee obboleessa kootii nama akkasii namni argitan bakka argametti naafaa qabamuu yeroon jedhu innis battalumaan keessaan dhufee eentu obboleessa keetii jedhe yeroo na gaafatu ati eenyu jedhe yeroon gaafu innis ana abaluudha naan jedhu anis gammadee maarree yeroon biyya jiru maaf bilookkii na gootee biyya Dubaayii ufeen jira yeroon jedheetti immoo asuma Dubaayii keessamoo jedhe yeroo na gaafatu anis eeyyin asan jira mana arabaatis bahee abbaa manaa koos lolee qabeenya koos gurguree sababii keetti biyya kana waa hin dhufeef amma kootu na fudhu wal fuunaa jedhee yeroon isa gaafu innis deebii inni naaf qabu sagalee koo hundaa waraabbatee booda kanaa booddee silkii koo irratti yoo daawwalte yookaas miisenjarii karaa feesbuukii kan hin dhufe kana yoo narratti daawwaluu miti narrattiyyuu yoo yaalte dubartii haadha manaa namaa taate abbaa manaa ofirraa qabdu ijoollee qabdu jireenya qabdu
seerri fuudhi jedhu haa dhufu jechuun sagalee koo tokko lama na fuutamoo nan fuutu ani siif jedheen biyyaa dhufe kan hin jedhe tokko lamaan na waraabbatee natti ergee akkamitti nama abbaa manaa qabu fuudha kuni maraattee biyyaa ufte moo annam akkasii iyyuu haadha manaa hiriyaa kooti malee eessattan si beeka jechuun dhugaan kan rabbiiti. So abbaan manaa koo ciisaa jiru animmoo karaa kuta biraa waan baay'ee waliin gochaa waan hin tureef inni garuu kana hundumaa na kaadee eessattan si beekaa ati baalageedha namni ilmoo qabu akkamitti waan akkasii hojjetaa binumaa biyyaatii bahee dhufe jettaayi kan abbaa manaa kee fi ijoollee kee gande naafis haadha manaa ta'a jedhee gonkumaa hin yaadu inumaayyuu abbaa manaa kee jalaa si baasee fuudhuu miti si waliin guyyaa tokkoyyuu dhaabbachuu hin barbaadu kan darbeyyuu rabbiin naaf haa dhiisu isa jechuun obboleessa koo abbaa koo jechuudha garuu ati waan hundumaatiin na dogoggorsite ka darbeyyuu booheen akka amantaa kootti rabbiin kadhachaa jira jechuun haamilee koo yeroo na cabsu ijoollee biyya arabaa sana keessaa suuqii banatanii hojii ofii tattaafachaa jiran isaan bira deemee ijoollee oromooti mitiire maal godhure nangatanii hojii naa barbaadanii mana hojii yeroo nagashan achis amala abee deebi'ee yeroon bahu ani hojii osoo hin taane kanan biyyaa bahe qarshii barbaacha yookaas qabeenya abee osoo hin taane namuma sana barbaacha waan ta'eef waan hin dhufeefis waan hin milkoofneef osuma akkas jedhu naannoo waggaa tokko ergin biyya sana keessa ture booda abbaa manaa kootti gara biyya addaa walee anoo jireenya keenya fooyyessuuf asan dhufee maalan godhaa kootu walitti deebinaa jedhe yeroon gaafu innis lakkii takkaa deemteetta ani haadha manaa fuudhee haati manaan koo dahuu geesseetti ati deemte torba hin geenye kanan fuudhee durumaanuu si baasuuf yaaliin qaba garuu dafqa kee keessaa si baasuu hin barbaanne hiriyaa koo teessistee ati dhiiraa yeroo naan jechaa turte hiriyaa kootti heerumuuf immoo maaliif isa biratti na salphisaa turte jechuun waa shakkinatti fakkaata jechoota babbadaa dubbachuun ati baalagee sanyii baalageetii lammaffaa narratti hin daawwaliini qabeenya yoo ta'e kan si gahu hundumaa gurgurattee jirta mana ol dhaabattu yoo taate immoo borga nama yoo ufte siifan hira jechuun silkiin irratti cufee ani manni duraanuu qullaa waan ta'eef mana ol dhaabatu sana gonkumaayyuu waan hin barbaanneef maatii koottis daawwalee anoo biyya arabaa of jijjiira jedhee dhufe akkasan ta'e jedhee ergi waggaa fixee booda yeroo maatii kootti himu maatiin koos nuti sin beeknu baalagee jireenya ishee diigdee mana ishee waan hundumaa keessa guuttatte deebistee gatii rakasaatiin akka hattuutti gurgurtu intala keenya miti jechuun isaan duraan icciitii koo waan hin beekneef erga icciitii koo baranii booda sin beeknu nun beektu nutti hin deemin jechuun haati koos abbaan koos obbolaan koos na abaaruun silkii irratti yeroo cufatan anis waan godhu wallaalee nama na dide dirqama itti deemaare biyyuma sana keessatti naannoo waggaa tokkoof baatii lama ergan taa'ee booda ijoolleen nan beeknes na beekanis ijoollee koo biyyatti isee dhufeera maaloo gara biyyaa nagashaa jedhe yeroon itti boohu tikkeetti kutanii gara biyya kootti yeroo isaan nagashan biyyas galee garatti deebi'u as achi waan hin jiraanneef anis waan godhu wallaalee rakkadhee haga ilmi namaa addunyaa kanarratti argee hin beekne ani garuu arguun dhugaa dubbachuuf rakkoo dararaa hamma kanaa waan takkallee nama miidiyaarra jiru irrattuu argee waan hin beekneef takkaa fayyaa hin argadhu har'a yoon fayyaa ta'e bor na dhukkubsadha bor yoo fayyaa ta'e achis na dhukkubsadha maatii koos deeme dhiifama gaafachuuf dhugaa dubbachuuf harmeen koo battaluma si arguun obboleessa kee yookaas abbaa kee miti namni mataa kee dhahee si ajjeesu anadha natti hin deemin harka na yakkin jechuun yeroo natti himtu anis eessa deemaree magaalaa Finfinnee taa'ee wayyaa namaa miicaa qansiraa yookaas kiraayii yookaas immoo simmintoo bukeessaa waan hundumaa waan humni koo danda'e hojjechaa naannoo waggaa lamaa ergin magaalaa Finfinnee keessatti gubadhee booda qarshii hojjedhu walitti qabadhee daldalaaf duubee yookaas immoo waggaa tokko sii hojjedhaatti waadaa walii galee innis gara biyya arabaa na fide amma galata rabbiiti biyyuma arabaa keessaa ergan dhufee reefu ta'us dalagachaa waan hin jiruuf ani garuu amma ijoollee koo fi abbaa manaa koo sirriitti waan hin barbaaduuf mee abbaa manaa kee ammas itti deebi'i dhiifama gaafu jettumoo inni garuu yoo natti daawwalte lammaffaa bakka ati jirtutti nama sitti bitee si ajjeesisiisa yoo biyya jiraatte immoo anumatu lubbuu kee baasaa nan beektuu sin beeku jechuun narratti kakatee waan jiruuf maatiin koos akkasuma kakatanii waan jiraniif
Ani garuu jaaladhee osoo hin taane jaalala hiriyaa isaatu akkana na godhe waan ta'eef mee isin ijoolleen biyya namaa keessa jirtan badiin koo isa kami nama jaalachuun badii qabamu andurumaaniyyuu abbaa manaa koo sirriittiin jaaladhu inni garuu baay'ee na jaalata waan na jaalatuuf dafqa koo hundumaa tokko osoo hin balleessiin dhugaa dubbachuuf akka naannoo keenyaatti mana ajaa'ibaa fi dafqa shamarra biyya arabaa sirriitti qaba jedhee kan beekamu isa waan ta'eef mee isin gurbaa sana jaalachuun badii qaba jettumoo gurbaan sun qarshii guddaan irraa nyaate biyya Dubaay yeroo deeme nansi fudhaadha malee yookaas nansi isaa miti mee badiin koo bakka kamitti deemii abbaa manaa kee dhiifama gaafuu jettumoo yoon dhiifama gaaffes inni ishiin jedhu waan ta'eef gurbaa duraan Dubaay deeme isumatti deebii jettumoo isatti deebi'uufis bakka isaa waan hin beekneef haa ta'u malee inni sababii barbaacha sagalee koo waraabbatee waan jiruuf mee furmaanni koo maalii maannaan jettu halkaniif guyyaa kushinaa arabaa keessatti boohaa maraachaa cinqamaa waan hin jiruuf guyyaa tokkollee nagaa waa hin arganneef mee maannaan jettu yaada keessan naaf qoodaa galatoomatti obboleettiin keenya seenaa ishee baay'ee dheeraadha keessattis seenaa wayii kan hin dhiise jira asumarraan dhiifama namoonni seenaa keenya maaf irraa hambista jettan akkaataa kanaan fayyadamne akkaataa kanaan akkas taane fayyadamtan sana keessa hambisa maaliif waan safuu garmalee cabsu waan ta'eef osoo barreeffamaan ta'e maxxanfama malee akkatti hin maxxanfamu jechuudha. Seenaa gurguddaa akkasii warri qabdan akkuma isiniin jee gammachiis tashoometti himachuu dandeessanii innis immoo amma badaa viidiyoo hojjechaa jiru torbeetti jetti fa'aa hojjechaa jira isatti osoo ergattanii gaariidha warri seenaa baalagee garmalee kate jechuudha. Asumaan obboleettii keenya waaqayyo jajjabina siif haa kennu maaliif baay'ee ulfaata akkaataa amma jetteetti ani waan jechuu barbaadu asitti namni badii qabu sidha jedhee yaada tarii maaf ittiin murteessanaa jechuu dandeessu asumarraan naaf folshaa yoon ittiin murteesse yoo xiqqoo badii yoon qabaadhes koomentii jalatti naaf qooda baay'een keessan yeroo seenaa namaa dubbistu teelaa gortee nama arrabsitan nama qeeqxa kayyattas ni jirtanii dhiifama asitti waan jechuu barbaadu maali obboleettiin keenya kuni abbaa manaa ishee tariin ilmi namaa kamuu gowwaa garmalee osoo hin taane jireenya ofiif gowwaa ta'uu danda'a mataa ofii gadi qabachuu danda'a akka dhiira ammaa shaasha jeeqatee dibatee mataa farrazuu dhiisuu danda'a jiinsii jilbarraan kukkutuu fi dubartii jijjiiruu dhiisuu danda'a namni keenya gaafa kan akkasii arge gowwaadha namni sun jedhee fudhata kanaaf iyyuu abbaan manaa kee gowwaa osoo hin taane bilxii yookaas immoo nama beekumsa qabudha osoo gowwaa ta'e qarshii kee fixa ture qarshii kee seeraan sii qabee mana kee ittiin si ijaaree waan hundumaa siif godhee dafqa kee keessa siif kaahee si kabajee haadha ijoollee 3-4 taanaa umriin kee boodarratti dulloomaa waan deemnuuf guddisni ijoollee hin nu dhibaa har'a garuu nuti ijoolleedha jedhee roonni si gorsu ati immoo hiriyyaa isaa waliin fiigaa kuniyyuu badii tokko lammaffaa osoo abbaa manaa gaarii akkasii qabdu hiriyyaa isaa osuma abbaa manaa kee badaa dadhabaa laafaa osoo ta'ellee hiriyyaa isaa waliin waan akkasii gaggeessuun noorii yookaas immoo safuu guddaadha hiriyyaa isaa miti halagaa uma dhiiruma alarraayyuu yoo abbaan manaa keessan laafaa ta'e dadhabina yoo qabaate dadhabina isaa itti himadha rakkoo isaa itti himadha malee deemtanii nama biraa abbaa manaa ofirratti kan biraa barbaaduun wanta ta'u bitan dhugaa dubbachuuf akka yaada kiyyaatti jechuudha. Inni itti aanu kan hiriyyaa isaa fayyadamtu haa hafu wanti hundiyyuu haa hafu meeshaa mana kee keessaa akka nama dafqa isaatiin hin binneetti akka nama waa hatuutti meeshaa dafqa keetiin bitte ka biyya arabaa kushinaa arabaa keessaa hifatamaa waggaa 9tti cinqii argite kan akka firiijii kan akka tiivii meeshaa hunda yaastee gurgurte kuni hundi miidhaa mataa keetii ati waan isa miidha sitti fakkaata magaalaa Finfinnee kee teessee waan adda addaa xumurattee gara biyya arabaa gurbaa sana barbaacha deemte innis immoo ergati deemte insi kaadee dhiirri yoo sitti fayyadamuuf yoo ta'e malee torbee tokko torbee lama ji'a tokko haga waggaa yoo haga umurii isa guutuu yoo ta'e dubartii abbaa manaa nikaa qabdu gonkumaa jalaa baasee fuudha jedhee hin yaadu kanaayyuu ijoollee lama qabda gurbaan sun yeroo sitti fayyadamuu danda'a yoo ati nyaara kee laattee fi wajjin gofalte kanaafuu sitti fayyadame garuu immoo si fudhaa gara Dubaayitti kan siin jedhee tarii ati qarshii sana gargaaruu dhiisuu dandeessa yookaas immoo fedha inni barbaadu sana guutuu fi dhiisuu dandeessa ati lama yookaas immoo 3 shawwadamte jechuudha tokkoffaa qabeenya kee gurgurtee Dubaay deemu lammaffaa immoo abbaa manaa kee loluu sadaffaa immoo waan hundumaayyuu diiguutti wanti hundi badiin sirradha jedhee yaada ani akka yaada kiyyaatti kuni beeku hordoftoonni kiyya waan isaan sii qoodan koomentii jalatti dubbifachuu dandeessa gaafa abbaa manaa akkasii arganne keessaafuu abbaa manaa xiqqoo dhiqachuu dibachuu dubartiirra dubartiitti jijjiiruu silkii biizii waan akkasii gaafa argitan abbaa manaa keessan gowwaa jettanii hin yaadina
namni sun sibichaatu onnee isaa keessa jira jechuudha. Of jijjiiruu yookaas immoo dubartii jijjiiruu wallaaluu isaa osoo hin taane kabajaa jaalalaa siif qabuuf jecha gad of boosomsee gad of deebisa jechuudha. Shamarri keenya irra caalaan baay'een keenya nama ofii jaalannu filanna malee nama nu jaalatu badaa bakka hin qabnuu fi obboleettiin keenyas akkanuma isatu jaalata malee isheen hin jaalattu. Faallaasaa isheen immoo kabiraa jaalatti. Kabiraan sun immoo isheen jaalatu jechuudha. Kanaafuu faallaan kun osoo hafe gaariidha. Dubartiin immoo eessattiyyuu dhiirri yoo ishee jaalate kabaja argatti malee ofii ishee dhiira jaalatteef kabaja waan takka hin argattu jechuudha. Maaliif inni waggaa dheeraa ishee bira turuu dhiisuu danda'a. Kan onneensa jaalate filachuu danda'a jechuudha. Osoo danda'ame jaalalli qixxee osoo ta'e baay'ee gaariidha. Irra caalaa immoo dhiirri osoo jaalate irra gaariidha jechuudha. Yoo dadhabame dhiirri osoo si jaalate gaariidha. Dhiira of jaalachiisuuf waan feete gochuu dandeessa. Waan barbaadde gochuu dandeessa. Garuu inni sin jaalatu yoo ta'e umurii kee itti haasa'uu jirta jechuudha. Obboleettii keenya wanti hundi badiin keessidha jedhee yaada. Inni kaan deemee na gaafachuu dide maatii kiyya na gaafachuu dide jettee kan inni si gaafachuu didee fi tokkoffaa hiriyaa biratti ati dhiirummaan qabdu ati dhiirri keessaafuu ati dhiirummaan qabdu baay'ee jibba. Ati immoo hiriyaa biratti akkasachaan ture jettee kanaafuu durumaaniyyuu si jibbee jira jechuudha. Ofii kee of jibbisiiste ammoo biyya namaan jira jettee jirta akka yaada kootti hojii keessa hojjetatte baay'ee gaariidha. Dhiifama siif godha jedhee ani hin yaadu hin beeku garuu boodarratti hordoftoonni kiyya waan siin jedhan koomentii jalatti dubbifadhu waan isaan jedhan godhi.